godina Shawaa Kaabaa aanaa Kuyyootti wal waraansa cimaa waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota mootummaa gidduutti taasifameen miidhaan humnoota mootummaa irra gahu jiraattonni himanii. Jiraattonni akka jaanitti wal waraansi guyyootaniif gartuulee lamaan gidduutti taasifamee ture jedhan. Woboon gama isaatiin wal waraansa kanaan meeshaalee waraanaa hedduu booji'ee akka jiru beeksisee jira. Loltoonni mootummaa hedduunis waraana kanaan ajjeefamu Woboon himeeti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo Woboon tarkaanfii waraana weerartuu bilisiginna irratti fudhatu jabeessee itti fufee akka jiru beeksisee jira. Woboon giddugala Oromiyaa kaaba Shaggar keessa sosochii naannoo gandoota magaalaa Garba Gurraachaa keessatti lola jabaa gaggeessee akka jiru himee jira. Lola waraana diinaa humnoota waloo waraana naannoo Amaaraa raayyaa ittisa biyyaa humna addaa Oromiyaa milishaa aanota ollaarraa walitti dhufan irratti Woboon haleellaa taasiseen gandoota 4 keessaa baasuudhaan hedduu isaanii baqachiisee lagatti naqee akka jirutu himamee jira. Lola kana waraanni bilisummaa Oromoo Woboon loltoota bilisiginnaarra 80 yoo ajjeesu 46 madeessee akka jirutu himamee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo Woboon lola jabaa gaggeesse kanaan meeshaalee waraanaa bireenii isniiparii baazuqaadhaa fi AKM hedduu irraa hiikuudhaan dantaa qabsoo bilisummaa Oromootiif galii taasisee jira. Mootummaan niitoorkii balleessuun duula bal'aa yoo gaggeesses Woboon waraana PP wal guuree duula ijibbaataaf bobbee irratti tarkaanfii fashaleessuu fudhataa jiruun kasaaraa hedduu mootummaarraan qaqqabsiisuudhaan diina abdii kutachiisaa jiraachuu himee jira. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo tarkaanfii laaleessaa fudhatu itti fufuudhaan waraana weerartuu bilisiginnaa lixa Oromiyaa godina lixa Wallaggaa aanaa Qilxuu Karraatti tarkaanfii bakka hedduutti fudhateen injifannoo boonsaa galmeessee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo Woboon tarkaanfii kaleessa fudhate kanaan loltoota mootummaa Abiyyi irraa 27 ajjeesuudhaan 14 madeessee meeshaalee waraana adda addaa irraa hiikee dantaa qabsoo bilisummaa Oromootiif galii taasisee jira. Gabaasa injifannoo waraana bilisummaa Oromoo Woboo bubbulee nu qaqqabeen ammoo godina Baashaggar ona Boosaat bakka gaara Birrichaa jedhamutti ammoo waraana bilisiginnaa sakatta'insaaf bobbaate waraanni bilisummaa Oromoo Woboon dhukaasa gurguddaa itti banuudhaan loltoota 18 ajjeesuun 4 madeessee akka jiru himamee jira. Kana malees waraanni bilisummaa Oromoo Woboon zoonii lixaa godina Wallagga lixaa ona Beegii magaalaa Gabaa Kamisaatti fannoo Amaaraa ilmaan Oromoo irratti mootummaan bilisiginnaa bobbaase hedduu ajjeesuudhaa fi hedduu booji'uun himameeti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo Woboon zoonii lixaa godina Wallagga lixaa Beegitti humnoota mootummaa naannoo Amaaraa finxaaleeyyii wal guurrattee Oromiyaa irratti bobbaate hedduu isaanii barbadeesse hedduu kan booji'e ammoo akka malees mootummaa naannoo Amaaraa naasisee akka jirutu himamaa jira. Humnoota garaagaraa wal makoo ta'an mootummaan naannoo Oromiyaa humna mootummaa federaalaatii fi akkasuma naannoo Amaaraa irraa fuudhuudhaan Oromiyaatti bobbaase waraanni bilisummaa Oromoo lixa biiftuudha hedduu isaanii bakka awwaalchaa Beegii godhee akka jiruu fi hedduus booji'ee hidhannoo gurguddoos irraa hiikkatee akka jiru beeksisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo Woboon jiddu galeessa Oromiyaa fi kibba akkasuma lixa Oromiyaatii fi Oromiyaa kutaalee mara keessatti humnoota mootummaa Abiyyi Ahmad kokkee qabaa jiraachuus beeksisee jira. Mootummaan federaala Itoophiyaatii fi naannoo Oromiyaadha waliin ta'uudhaan opereeshinii farra riphee lolaa jechuudhaan akka haaraatti kan labsanis otoo ittiin milkaa'in waraanni bilisummaa Oromoo Woboon fashaleessa injifannoo guddoo gonfachuus beeksisee jira. Kanaan duras waraana bilisummaa Oromoo ji'a tokkotti balleessina jechuudhaan mootummaan naannoo Oromiyaa caffee gubbatti dhaadachaa kan turee fi ergammoo itti galee ji'a 3 xumuree gara 4ffaatti deemaa kan jiru. Kanaan dura waraana bilisummaa Oromoo Woboo balleessinee jirra bubuutuusii ammoo jala deemnee funaanaa jirra jechuudhaan yeroo mootummaan naannoo Oromiyaa himaa turetti waraanni bilisummaa Oromoo Woboon naannoo Oromiyaa keessatti magaalota gurguddoo godinaa hedduudhaa fi akka
akkasuma ammoo magaalaa Gaambeellaa guddittis weeraruudhaan mootummaa Abiy Ahmed akka malee naasisee ture. Achi as humni guddaan Oromiyaatti bobbee kan ture waraanni bilisummaa Oromoo WBOn humnoota mootummaadhaa bakka awwaalcha isaanii Oromiyaa taasisuudhaan injifannoo guddoo gonfatee hidhannoowwan garaagaraatis humnoota mootummaa Abiy Ahmed irraa boojee jiraachuus beeksisee jira. WBOn kan durii caalaas ammoo hidhannoo gurguddoo hidhachuudhaan yoo socho'uu fi akkasumatti illee meeshaalee garaagaraa haaraa qabachuudhaanis yoo ittiin socho'u mul'achaa jira. Keessattuu ammoo jiddu galeessa Oromiyaatti lolli jabaan gaggeeffamaa jiraachuun kan himamu waraanni bilisummaa Oromoo WBOn meeshaa kanaan dura hidhatee hin beekne hidhachuudhaan humna mootummaa Abiy Ahmed dura dhaabbachaa akka jirutu himamaa jira. WBOn ittuma mudduudhaan jiddu galeessaa fi lixaa kibba Oromiyaatti humnoota mootummaa Abiy Ahmed ibiddatti qabsiisaa jira. Komando post jedhee waraana kumaatamaan gadi dhangalaasee jiru funyaansaa jalatti yeroo kun ta'u qubanitti qabuu caalaa otoo as keessa jirru kun akkamitti ta'uu jira. Sanuu waraana bilisummaa Oromoo balleessine hin jiru to'annee uummanni waliin jira yeroo jedhanii jiran kana keessatti deebii akkasii deebisanii immoo waraana bilisummaa Oromoo magaala keessatti akkasuma taasisaa jira. Hariiroo Sudaanii galchinee jirra yeroo jedhanitti as deebi'anii innaa kana haasaan immoo kufaatii namni bishaan nyaate hoomacha qaqqaba ta'aa jedhan sanarra ga'ee jira. Mootummaan kun kanatu wasaan barsiisaa jira jechuudha. Kanaaf hojii manaa ofii ofumaa deeffachuutu isaan irra jira. Karaa nagaa furmaata haa argatu jennee dadhabnee mootummaatu guyyaarraa guyyaatti dibbee lolaa fukuta karoora lolaa fudhatee nutti socho'a. Waan gaafanne qabna. Waan gaafanne gaaffii mirga biyyaa bilisummaa sabaati gaafanne. Kun hanga deebii argatutti almarra jirra. Bakkuma kaleessaa jirra. Nagaan har'as jira. Taanaan nagaa fi yoomiyyuu bakka laalla. Lolli isa gaggeeffamu nagaa fiduufi jechuudha. Mootummaa kanatu sanaaf qopheessee jechuun hin jira beeki. Nagaaf karaa laannee gaaffiillee gaafannee irra bakka karaa qaamni sadaffaa nu gidduu ta'ee dhumuu qaba. Wanni kun goolabuu qabna. Guduunfaatti gochuu qabna jennee karaa adda addaa gaafanne irraa jechuudha. Deebiin isaan nuu kennanii kana booddee namni tokko hayyama mootummaatiin ala qawwee hidhatee socho'u Oromiyaa keessa hin jiraatu sana karaa qawweetu nurra nuun jedhanii jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo waraana waanuma xiqqoo tokko dubbatameenii bir'atu miti. Kanaan dura guyyaa sadiitti opereeshinii kana fixnaa, torbee lamatti fixnaa, torbee tokkotti fixnaa, sagantaa akkasii hedduutu ture. Mootummaan kun waan inni danda'uu hin dandeenye sirrii hin beeknaa jechuudha. Karoorri keenya gara fuulduraa sun karoora waraanaati. Eessaa kaane amma eessa jirra eessa deemnaan sun karoora waraanaati. Garuu xumurri isaa bilisummaa saba Oromoo ta'uu fi mirkaneessuun barbaada. Kun shakkii tokko illee hin qabne. Maanni nagaa beeki nu biraati rakkoon hin jiru ammallee taana. Mootummaan kun nagaa barbaada yoo ta'e tokko mallattoo nagaa argisiisuu ka qabdu waraana amma labsii hatattamaan labsamee namni bahii fi galii dhabee rakkataa jiru sana Oromiyaa keessa kaampii waraanni taa'uu danda'u fi dura turetti deebisuutu achi booddee gara nagaa wal haasa'uu fi karaa wal yaabbanuu mallattoo sana argisiisuutu dirqama jalqaba. Kana qofaa miti namoota jumlaa tasumaa gariin illee kan itti hidhatan qabne garuu immoo Oromummaa fi keessumaa immoo naannoo gara dhiyaa jiraachuu irraa ka'e guuramee mana hidhaatti nam'ee jiru hidhaarraa baasanii mallattoo nagaan dubbii kana xumuruu agarsiisuu qabanii jechuudha. Wal mari'achuu haasa'uu gara walitti dhufuutti adeemuun ni danda'amaa jechuudha. Mul'attuu inni lamaan hanga duratti nagaa dubbanna jechuun sun hin fakkaattuu jechuudha. Lolli kun yeroo madaadaatti waan dhaabbatu fakkaatee natti mul'ata. Duruu kun immoo Oromiyaa diigarraa taate jarri kun jiraatanii nyaachuuf illee deeman jechuudha. Waanuma saaman kanallee. Waraana bilisummaa Oromoo kumaatamaan ajjeesnee kumaatamaan immoo boojine. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessatti bakkoota qabate tokkoyyuu harkaa hin qabu. Kana booddees rakkoo ta'uu hin danda'u kan jedhu ibsa bakka adda addaatti kennaa ture. Argaa turte jedhee yaada. Sanarra darbee immoo uummanni bahee waraana bilisummaa Oromoo sakatta'ee ofirraa balleesseera. Waa'ee waraana bilisummaa Oromoo yoomuu tilmaamuu kan hin dandeenye isa kanaa jechuudha. Warra soba akkasii oomishu, kijiba akkasii tarreessu, burjaajii akkasiin otoo beekuu of sobaa nama sobaa addunyaa kana sobuu barbaadu isaan itti xumura gochuutti sadarkaatti tarkaanfate irra dhagga'e malee kumaatamaan booji'amee kumaatamaan du'ee taanaan wanti kumaatamaan immoo magaalaa gurguddaa keessatti lolu waraana eenyuu ture.
soba akkasiiti saaxiluutti jirra. Soomni kun immoo soba hanbiraa dabaluutiin miti kan nuti saaxillu. Lafa irratti qabatamaan jiraachuu keenya argisiisnee kumaatamaan jiraachuu, kumaatamaan hidhachuu, humna mootummaa sanaa walgitu